hanga dhumaatti viidiyoo kana ilaalaan wajjin yoo turtanii qabxiilee isin irratti discuss goonu tokko tokkoon ilaalla jechuudha. Tokkoffaan definition of accounting jedha. Accounting hiikni isaa maalidha? Maal fa'aa of keessaa qaba waan jiru tokko ni ilaalla. Lammaffaan ammoo purpose of accounting jechuun barbaachisummaan accountingidha finance keessatti maali waan jedhullee badhinaan adda baasnee ilaalla. Itti aansee ammoo users of accounting jennaani. Users of accounting kun itti fayyadamtoonni accountingidha eenyu fa'a? Ragaa accounting yookiin financial statementiin tokko eenyuuf dhiyaata? Eenyutu ragaa kanarra dhaabatee gahee ofii bahataa waa'ee dhaabbata kanaa murteessuu irratti eenyutu gahee ofii bahataa waan jedhu definition of accounting, purpose of accounting and the users of accounting kan jedhu qabxiilee sadiin kanneen bilcheessinee irratti ilaallaa. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti nu hordofaa, nu daawwadhaa. Ammasitti immoo warroonni chaanaala keenya subscribe hin goone subscribe, like, share nu taasisaa jirtu. Isaaf ammoo galata addaa isiniif qabna ulfaadhaa. Garuma qabxii barnoota keenyaatti isin dabarsaa. Itti aansee what is accounting waan jedhu ilaalla jechuudha. Accounting is the process of recording, classifying, summarizing, analyzing and reporting what a financial transaction to provide a clear, understandable information for decision making by internal manager, investors, creditors and regulators. Accounting jechuun processidha. Adeemsa kamirraa? Adeemsa especially cycle of accounting jennuun keessa darbaa jechuudha. Innillee maali? Transaction analysis jennaani cycle of transaction gara fuulduraa kanatti ni ilaalla. Transaction analysis, journal entry, posting to ledger, trial balance and adjusting trial balance, then preparing financial statements. Financial statement means qoqqoodama mataa isaa qaba. Kanaafuu accounting jechuun process yookiin adeemsa kana hunda keessa darbee reporting of business financial transaction to provide clear understandable information for decision making. Eenyuun fa'aaf report godha financial statement kana tokkoffaa internal manageridhaa fi maaliif waa'ee operationii tokko hin murteessu. Maaltu hir'achuu qaba, maaltu dabaluu qaba, maaltu sirrachuu qaba waan jedhu internal manageritu yookiin internal user of accountitu sirreessaa itti fayyadama jechuudha. Itti aansee amma for external investors. Investoriin illee waa'ee investmentii laalee irratti yaada kenna jechuudha. Kanaaf investors ni dhiyaata. Creditors to decide about loan or lending. Dhaabbileen financial institution ta'uu danda'u waa'ee liqii dhaabbata kanaaf kennuuf dhiisuu irratti maal ilaalu? Financial statement yookiin financial statement report kana ilaalu. Especially balance sheet isa jennuun jechuun regulatory illee akkasuma. Itti aansinee purpose of accounting wanti jedhamu maali? Maal fa'aaf barbaachisa? Yookiin barbaachisummaan isaa kun maal fa'aaf waan jedhu tokko tokkoon adda baasnee ilaaluu dandeenya. There are so many purposes of accounting, but today we'll see the only key purposes. What the key purpose of accounting jennuun eenyuun fa'a? Andanya decision making purpose tokkoffaadha. Performance measurement lammaffaadha. Financial position sadaffaadha. And compliance and control arfaffaadha. Then the last but not the least, transparency ka jennuuntu jira. Maal fa'a isaan? Decision making purpose, performance measurement purpose, financial position purpose, compliance and the control purpose, and the transparency purpose. Kunniin maal jechuudha? Mee tokko tokkoon haa ilaallu. Fakkeenyaaf decision making purpose sababa maaliif oola? Yookiin faayidaan isaa maalidha? It is to provide quantitative data for internal managers and the external investors, creditors, users to make rational choices about operation,
investments and loan. Maali akkuma dura jedhaa turre decision financial statement irra dhaabatee users of accounting waa decide godha yookiin waa murteessa. Innilleen internal user and external user jennaan. Internal user in jenneerraa managers, employee and owners. Maal laalu kunniin investmentiin operationiin isaa attamitti deemaa jira. Maaltu haa fooyya'u? Maaltu ammoo haa itti fufu? Maaltu haa jijjiiramu waan jedhu internal user of accounting or managers, employee and owners why operation at isan ilallata jechu about operation. They are deciding about operation. And investors, creditors and others external user maalidha why investmenti fi why liqii yookiin loonii irratti decision godhu. So purposing accounting tokko decision making purpose dha ka jennuuf kanaafi jechu. Inni lammaffaa performance measurement dha. Maalidha performance akkamii measure godhu? Measure godhanii yoo murtee akkamii dabarsu yookiin action akkamii fudhatu? It shows profitability, revenue, expense and the cash flow, helping evaluate success and identify area of improvements. Whether two users of accounting lachuu ta'uu danda'a maalidha? Tokkoffaa waa'ee maalii performance measurement maal performii measure godhu profitability kenna akkamii? Profitability kan mul'isu eenyu? Fakkeenyaaf income statementiin loss or profit mul'isa. Revenue expense kenna ta jira. Cash flow ka alabay ka seen operating irraa investment irraa financing irraa maaltu sochii qabaa ka jedhu kana measure taasisuu jechuudha. Wanni wal simaara ka ba'uuf ka galu wal simaara waan jedhullee adda baasu. So they are measuring the performance of profitability, revenue, expense and the cash flow, helping evaluate success and identify area. Maaltu haacimu jedhan area of improvement barbaadan. Fakkeenyaaf toora xiyyeeffannoo adda baasu jechuudha biraatii miti galee toora xiyyeeffannoo kan ittiin adda baasanii performance measurement kanaanii jechuudha. Inni sadaffaa financial position. Financial position maal akka ta'e adda baasnee ilaalla. The so called balance sheet jennaan financial position. Assetiin kenna meeqa jira? Liability meeqa qabna? Capital kenna meeqa? So wanta kanneen waliin madaalchifnee bu'amu kasaaraa keessa jira financial position maal fakkaanna ka jedhullee ka irratti ilaalan. Purpose sadaffaati jechuudha. Determine a company's asset, liabilities and equity through statements of balance sheet jechuudha. Balance sheet irratti asset is equal to liability plus equity or capital ka jennuun santu kana jechuudha. Maal fakkaanna? Assetiin gosa kamtu jira? Meeqa jira? Liability na liqii yeroo dheeraa yeroo gabaabaa account payable maaltu nurra jiru? Capital yookiin equity shareholderiin kenna meeqa after deducting all the liabilities jechuudha. Inni arfaffaan immoo compliance and the control dha. Akkuma maqaan isaa agarsiisu compliance and the control jechuun ensure adherence to tax law and regulations and establish internal control over fraud and mismanagement. Compliance and the control jechuun compliance jechuun seera hordofee deemu jechuudha. Sirni finance kenna seera taxi fi regulation taxi hordofee deemu isaallee kan hordofu accountant tahee purpose jedha. One of the purpose of accounting jechuudha. And the other one is accountant yookiin ammallee maal godha? Internal auditor maal godha? Internal control of fraud fi mismanagement of cash and other resources ka jedhullee as keessatti hoogganama jechuudha. The fourth is compliance ka jenne is a compliance in the control. Seera hordofee akka deemu taasisuu fi to'annoo cimaa taasisuu jechuudha. Kunillee karaa biraatiin waan biraa jechuu miti. Itti aansee immoo planning and budgeting. Planning and budgeting. Purposing guddaan accounting taasisu tokko maali? Plan to budget. Wanni planning hin qabne, wanni planning qabne, wanni karoora hin qabne galmi isaallee zeeroodha. Waan ta'eef jalqaba plan godhaa zan waan plan godhe san irra budget baasaa fi jechuudha. Innillee maali? Aids in creating budget,
monitoring cash flow and setting financial goal for future operations. But plan means setting financial goal for future operation. Kanaaf plan goota budget ramaddaa fi create budget, monitor cash flow and setting financial goal for future operation ka jennu illee kana jechuudha. The last one is transparency. Transparency means iftoomina waan biraa jechuu miti si galee adeemsi finance dhaabbata tokko iftoomina yoon qabaanne kufaadha jechuudha. Kanaaf offers a standardized language to communicate financial status to all stakeholders, fostering trust jechuudha. Stakeholder hundaaf, whether the internal users or external user of accounting, which seeks that financial business financial reportii warra barbaadu saniif ifaa fi bilisatti kana income statementiin kana mul'isa, balance sheetiin kana mul'isa, cash flow statementiin kana mul'isa, bu'aan kenna kana, kasaaraan kenna kana jedhamee ifatti qaama dhimmi ilaalu kamiifuu gabaasni dhiyaachuu qaba jechuudha. Qabxiin keenya sadaffaan definitionii fi purpose itti aansinee kan inni ilaalla jennee lafa kaanne maalidha? User of accounting. User of accounting eenyuun fa'a? Ga'een isaanii hoo maalidha? Ka jedhullee asumatti wal qabsiifnee ilaalla jechuudha. There are broadly divided into two. Users of accounting are broadly divided into two. One, internal users, such as managers, employers, owners. These are responsible for operation decision. These all internal users are responsible for operation decision or operational decision jennan. Warroonni managers infa, employee infa, owner infa maalidha? Operation yookiin activity sochii oomisha kanniniif isaan itti gaafatamummaa fudhatan jechuudha. External users, investors for investment, creditors for lending and compliance. The other one is customer, government, suppliers and others. Kunniin illee maali? Seerri mootummaas akka hin cabne, hojjetaan akka hin miidhamne, faayinaansiin akka hin qisaasamne, seeraan ala akka hin baane hunduu gahee mataa isaanii taphachuudhaan business entity tokko financial activity isaanii seera qabeessaa fi bu'a qabeessa akka ta'u kan taasisan qaamota external users jennuun kana dhumarratti financial statement reporting qaamota hundaafuu ni gala jechuudha. Dhumarratti waa'een dhaabbata kanaa qorannoowwan garaagaraatis ni taasifamu. Kanneen keessaa nuti kan irratti xiyyeeffachaa jirru waa'ee financial activity waan ta'eef kanaaf hundi keessanuu channel keenya subscribe taasisuu, share taasisuu, like taasisuu akkaataa namoota hunda bira nu gahuu fi viral itti nu bahuu ta'utti akka nu deeggartan amma duras nu deeggaraa turtanii jirtu galanni keenya guddaadha. Galatoomaa isiniin jenna.